dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee Hirkisaa maqaa kee yoona nageessisee seedaa koo jijjiiree gara na yaabsisee deemee galee fiigee namaan qixxaateera oduu jireenya koo ani siif laaddeera yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee Deemana keetu seenaa koo jijjiiree dhufee ka'ee ani maaf sin jaajadhuree oolmaan kee kaleessa naannan obsisiisu ormaan fedhaa jedhu naanna shakkisiisu yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee garuu sin tolee siitu anaaf tolee naa oolchee marikki kee du'a narraa lolee anaaf siitu beekaa iddoo dhufaati koo ulfadhu waaqa koo abbaa icciiti koo yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee ansi amaneera otoo kan keen taane andagatameera naatti dhaga'ama oolmaan kee gaafasi na wajjin jirta ulfadhu tarresi
dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaa si'oon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa koo furee. Waaqayyo dubbatte dubbii kee wajjin kan jirtu yaasa iyyeessa gaatamaaf seenaasa jijjiirtu. Waaqayyo dubbatte dubbii kee faana kan jirtu yaasa iyyeessa gaatamaaf seenaasa jijjiirtu. Sin galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hin linnisu. Galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hin linnisu arraanaaf ba'ee. Farjaadhaati nama namtaa bakka hundumattuu na wajjin jirta. Goota amanamaa duubatti hin deebine dandagannee gooftaa ati nan dubbine. Waaqayyo dubbatte dubbii kee wajjin kan jirtu yaasa iyyeessa gaatamaaf seenaasa jijjiirtu. Waaqayyo dubbatte dubbii kee faana kan jirtu yaasa iyyeessa gaatamaaf seenaasa jijjiirtu. Sin galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hin linnisu arraanaaf ba'ee. Sin galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hin linnisu arraanaaf ba'ee. Fakeeta na baaftee boqonnaa naaf laattee ruukoo naaf kuttee abdii jireenyichaa lubbuu kootiif laattee. Waaqayyo dubbatte dubbii kee wajjin kan jirtu yaasa iyyeessa gaatamaaf seenaasa jijjiirtu. Waaqayyo dubbatte dubbii kee faana kan jirtu
galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hillinnisu arranaaf ba'ee. Sin galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hillinnisu arranaaf ba'ee. Harkaaf garaat baattee haatilleen dagatte yeroo rakkinattis abdii isheen kutatte. Ati haadha jaalta haala hundumattu nama buufteen deemtu abdii sin kutattu. Waaqayyoo dubbatte dubbii kee wajjin kan jirtu yaasa iyyeessa gaatamaaf seenaasa jijjiirtu. Waaqayyoo dubbatte dubbii kee faana kan jirtu yaasa iyyeessa gaatamaaf seenaasa jijjiirtu. Sin galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hillinnisu arranaaf ba'ee. Sin galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hillinnisu arranaaf ba'ee. Galataana baddee fuula keessa farsa marrummaan diina koo bara baraan arsa. Naaf jirta waaqa koo nan deemaa sodaadhu eebba kenna guutii ati naanoos jedhu. Waaqayyoo dubbatte dubbii kee wajjin kan jirtu yaasa iyyeessa gaatamaaf seenaasa jijjiirtu. Waaqayyoo dubbatte dubbii kee faana kan jirtu yaasa iyyeessa gaatamaaf seenaasa jijjiirtu. Sin galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hillinnisu arranaaf ba'ee. Sin galateeffadhaa lafa ol ka'ee aduu hillinnisu arranaaf ba'ee. yeroon firdii waaqayyoo dhiyaate mallattoon inni jedhes raawwate dhufaat ilma namaa du'aatu hafe wayyoo iyya lubbuun boqeen hafe dhufaat ilma namaa qofaatu hafe
Wayyo ya lubbuun dammoo kee nafee. Rasni jiru durboonni kurnanii warri gowwoonnis warri amshaalonni irbaata dhumaa utoo nyaatanii warrin qophoofne warri raanfatanii dhufaa misirroos qubaa kan hin qabne wayyoo iyya sabaa fayyuu qophoofne. Yeroon firdii Waaqayyoo dhiyaate mallattoon inni jedhes raawwate dhufaat ilma namaa duwwaatu hafee wayyoo ya lubbuun kee nafee dhufaat ilma namaa qofaatu hafee wayyoo ya lubbuun dammoo kee nafee. Akeekkachiifni sodaan lallaabamaa ammas fayyuudhaaf beellaman laatamaa maaloo iyya namaa hubadhu cimsiitii wayyoo iyya isa dambaanee hirmitti maaloo iyya namaa hubadhu cimsiitii wayyoo iyya ishee dambaanee hirmitti. Yeroon firdii Waaqayyoo dhiyaate mallattoon inni jedhes raawwate dhufaat ilma namaa duwwaatu hafee wayyoo ya lubbuun kee nafee dhufaat ilma namaa qofaatu hafee wayyoo ya lubbuun dammoo kee nafee. Sulfina maruu jalqabeera laftis dulloobee ooluu eegaleera fingeen afuufamuu qofaatu hafee wayyoo iyya lubbuu yeroo kana horofee fingeen afuufamuu qofaatu hafee wayyoo iyya lubbuu yeroo kana horofee. Yeroon firdii Waaqayyoo dhiyaate mallattoon inni jedhes raawwate dhufaat ilma namaa duwwaatu hafee wayyoo ya lubbuun kee nafee dhufaat ilma namaa qofaatu hafee wayyoo ya lubbuun dammoo kee nafee.
cidhaa nu barbaachisa akkam baafamneef waamicha keessa murtoon Waaqayyoo gibi abidda maaloo iyya namaa of oolchu abidda murtoon Waaqayyoo gibi abidda maaloo iyya namaa of oolchu abidda yeroon firdii Waaqayyoo dhiyaate mallattoon inni jedhes raawwate dhufaat ilma namaa duwwaatu hafe wayyoo iyya lubbuun boqeen hafe dhufaat ilma namaa qofaatu hafe wayyoo iyya lubbuun boqeen hafe maltaani diinonni koo abjuudanii maaf lallabuu badiisa koo irreen gooftaana eega halkaniif guyyaa anoon kufuu na faarfadhaan gooftaa kiyyaa itti yaadee jabiina koo sin abdadhu garuu qaba kattaan jignee bitti hirkadhu itti yaadee jabiina koo sin abdadhu garuu qaba gooftaan ittiin of baannadhu waa'ee dadhabbii koo diinarra yoo asaase anoo dursee qaba abdii mana na baase namarraa baay'ee addaan waamichi koo du'aa ka'uu koo hin daagadhu mambaara koo kan namarraa baay'ee addaan waamichi koo du'aa ka'uu koo hin daagadhu mambaara koo maal ta'anii diinonni koo abjuudanii maaf lallabuu badiisa koo irreen gooftaana eega halkaniif guyyaa anoon kufuu na faarfadhaan gooftaa kiyyaa itti yaadee jabiina koo sin abdadhu garuu qaba kattaan jignee bitti hirkadhu itti yaadee jabiina koo sin abdadhu garuu qaba gooftaan ittiin of baannadhu hinaafonne korraa gooftaa du'aatu beeka ayyaana naaf kennees cimsee narratti eega ammeeffamuu miti andu'an baakadhu jalqaba jiinisuuf abdii koon kutadhu ammeeffamuu miti du'aan hin baakadhu jalqaba jiinisuuf abdii koon kutadhu maal ta'anii diinonni koo abjuudanii maaf lallabuu badiisa koo irreen gooftaana eega halkaniif guyyaa anoon kufuu na faarfadhaan gooftaa kiyyaa itti yaadee jabiina koo sin abdadhu garuu qaba kattaan jignee bitti hirkadhu
yaadee jabina koo sin abdadhu garuu qaba gooftaan ittiin of baannadhu. Lafa dadhabbii kooti firaana jajjabeessu yoo yakkes nabdisaa darbee anaan odeessu isaa hundaa caaluuf bagan kadhimame homaa miti waan fedheyyuu yoon jedhame isaa hundaa caaluuf bagan kadhimame homaa miti waan fedheyyuu yoon jedhame. Maal ta'anii diinonni koo abjuudhanii maaf lallabuu badiisa koo irreen gooftaa na eega halkaniif guyyaa anoon kufuu na faarfadhaan gooftaa kiyyaa itti yaadee jabina koo sin abdadhu garuu qaba kattaan jignee bitti hirkadhu itti yaadee jabina koo sin abdadhu garuu qaba gooftaan ittiin of baannadhu. Kan namni kuffisee Waaqayyo immoo ni dhaaba seenaa Mardikiyaas garaa koo keessa qaba kanaafiyyuu kachuu kiyyaa sin laaffisu sorri jira inni kennaa koo guddisu kanaafiyyuu kachuu kiyyaa sin laaffisu sorri jira inni kennaa koo guddisu. Maal ta'anii diinonni koo abjuudhanii maaf lallabuu badiisa koo irreen gooftaa na eega halkaniif guyyaa anoon kufuu na faarfadhaan gooftaa kiyyaa itti yaadee jabina koo sin abdadhu garuu qaba kattaan jignee bitti hirkadhu itti yaadee jabina koo sin abdadhu garuu qaba gooftaan ittiin of baannadhu. Amantii diinota koo duraa na dhaabsisu dhugaadhaaf morma koo dabarsee na laachisu naaf kenni maal godhaama afaaniin yoo waaqesse yoon du'e naaf fayyaa dhugaa kee suuraa kesse naafidhi sabbata raajota kee duratti addaan na jabeessu mootota fuulduratti naafidhi sabbata raajota kee duratti addaan na jabeessu gantoota fuulduratti. Akka Saamu'eelii mana kee akkan jiraadhu waamitii mul'ata gara kee anaaf laadhu jilba kee jaalatta akkan du'uuf yaa gooftaa koo isaan foonii baasii haaressi mootummaa koo jilba kee jaalatta akkan du'uuf yaa gooftaa koo isaan foonii baasii haaressi mootummaa koo.
yaa gooftaa yoon jedhee waa hin baasu afaan koos du'arraa jireenyaatti nan dabarsu lubbuu koo mallattoo dhugaatii hin jiraachisi lafee raajota kee naaf uume matarrasi lubbuu koo mallattoo dhugaatii hin jiraachisi lafee raajota kee naaf uume matarrasi. Naannawaa amantii ijoollee ibiroota jireenyichaaf jedhee ta'uudhaaf muddamtoota injifannoo malee akka nafneef na baraari baay'ee boonsaan qabu barri koo na gargaari injifannoo malee akka nafneef na baraari baay'ee boonsaan qabu barri koo na gargaari. Karaan irra darbu kan gogu burqaan deenaa sadan waaqa tokko na biraa hin hafeenaa Eliyaas jedhiinaa moggaasii ati maqaa koo akka jilbeeffatuuf na jaalatu masaanuu koo Eliyaas jedhiinaa moggaasii ati maqaa koo akka jilbeeffatuuf na jaalatu masaanuu koo. Yesus argannoo keenya siitiin nama taane Yesus argannoo keenya siitiin nama taane Yesus argannoo keenya siitiin nama taane falmaa garbummaa keenya siitiin ifa baane eeboo diinota keenya nurraa buqqifteetta ayyaana kee nutti uwwifte Sifata aboniif galanni sifata aboniif galanni waaf miti bara bara sifata aboniif galanni sifata aboniif galanni waaf miti Yesus bara bara. Garaan gomataa keenya nuuf gaarosituu taa'e sababa jireenyaa du'ee iyyummaan keenya siin dureessa taane eenyutu maal nurraa qaba siinoo gargabaane siifa ta'uu aboniif galanni siifa ta'uu aboniif galanni waaf miti bara bara Sifata aboniif galanni sifata aboniif galanni waaf miti Yesus bara bara. Buutee nu oolchite ba'aa keenya nuuf baatte ofitti nu hiyyeessite
sifa ta'uu abooniif galanni har'a duwwaaf miti bara baraan. Sifa ta'uu abooniif galanni sifa ta'uu abooniif galanni har'a duwwaaf miti Yesus bara baraan. Lafa ona keessa yaadanna gooftaa ko seenaa kee kaleessa. Jabina keenya miti har'a kan jiraanne eelaa fi yaaddoo biyyoorma siiniim kan irraa uffanne. Sifa ta'uu abooniif galanni sifa ta'uu abooniif galanni har'a duwwaaf miti bara baraan. Sifa ta'uu abooniif galanni sifa ta'uu abooniif galanni har'a duwwaaf miti Yesus bara baraan. Fidde as nu dhabde dhiigaa keef seenaa taane gaaraan dinas gaadde. Foolii dhabummaan keenya siitiin urgeeffame keenyaan dadhabbii keenyas siitiin lakkaa'ame godhama. Sifa ta'uu abooniif galanni sifa ta'uu abooniif galanni har'a duwwaaf miti bara baraan. Sifa ta'uu abooniif galanni sifa ta'uu abooniif galanni har'a duwwaaf miti Yesus bara baraan. jiraannu manni waaqa keenyaa saa'oo hiyyeessota yaadanna maaloo kan nyaatu dhabee isa boo'u qabeenyi keenyarraa lafarratti yeroo fuuna gaanuuf hin kennu Yesuusin jaalannaa waan hundaani isa abdiin ittiin jiraannu wayyaa ture otoo gooftaaf jireenya keenya dabarsinee waan hojjennu keessaa mangaafa utuu galatasaaf kennine namni ulfinaaf sooromaasaa wajjin hafuu yoomuu hin danda'u Waaqayyoof amanamna maaloo mana isaatti soorri haa ta'u. Baay'eesaa fudhannee tokkommoo Waaqayyoo fixannaa jabaannee bultoo keenya farraa kan ta'u hundumaa isarraa arganne innarraa ulfaatu jireenyi
keenya miidhagaas akkuma jannataa. Wayyaa ture otoo gooftaaf jireenya keenya dabarsinee waan hojjennu keessaa mangaafa utuu galataasaaf kennine. Namni ulfinaaf sooromaasaa wajjinaafuu yoomuu hin danda'u. Waaqayyoof amaanam namaaloo mana isaatti soorri haa ta'u. Sarraa maaltu dhibe laata dhibaa'ummaa hin qabu mindoo safaraa malee sinnuuf laata. Argachuu barbaade jireenya lafarratti narraa rakkatu gooftichaaf dabarsee kennu isarraa malee homaan argatu. Wayyaa ture otoo gooftaaf jireenya keenya dabarsinee waan hojjennu keessaa mangaafa utuu galataasaaf kennine. Namni ulfinaaf sooromaasaa wajjinaafuu yoomuu hin danda'u. Waaqayyoof amaanam namaaloo mana isaatti soorri haa ta'u. Qabeenyaa ergisaa lafarraa ija keessa laaluun hin ta'u. Doqnummaa keenyaaf irraa baafna eebbi Waaqayyoo nuuf haa bu'u. Jireenyi lafarraa hin darba akka qilleensaatti murtaa'u. Yeroodhaaf nu boosanne malee nu wajjin hafuu hin danda'u. Wayyaa ture otoo gooftaaf jireenya keenya dabarsinee waan hojjennu keessaa mangaafa utuu galataasaaf kennine. Namni ulfinaaf sooromaasaa wajjinaafuu yoomuu hin danda'u. Waaqayyoof amaanam namaaloo mana isaatti soorri haa ta'u. Qabeenyaa Iyyoobiin ilaala al takkaatti godaanee darbee jireenya keenya waaqessinu har'as rakkoodha gooftaa yoo nu arge. Akka Abiraam yoo amanamne wanta gooftichi nu gaafatu ammaaree nuuf laata sassatu kennees gabbee hin fudhatu. Wayyaa ture otoo gooftaaf jireenya keenya dabarsinee waan hojjennu keessaa mangaafa utuu galataasaaf kennine. Namni ulfinaaf sooromaasaa wajjinaafuu yoomuu hin danda'u. Waaqayyoof amaanam namaaloo mana isaatti soorri haa ta'u.
Akkamitti ibsam garummaa kee maaliin an deebisa mangocha kee fincaalta anaaf haadhaaf abbaarraa soorteen na guddifte marga keerraa siin dhaala jiruun kwarra yaadamu bakki awwaalcha koo sin beekamu harka kenna baaseen boolla keessa Gooftaa maalaan si deebisa ulfaadhu maleessa Gaarfaan lafa oonaatti gatame Firaaf maatii kootiin dagatame du'aaf jireenya gidduu jiraadhu siituu na barbaadee tulfaadhu Akkamitti ibsam garummaa kee maaliin an deebisa mangocha kee fincaalta anaaf haadhaaf abbaarraa soorteen na guddifte marga keerraa siin dhaala jiruun kwarra yaadamu bakki awwaalcha koo sin beekamu harka kenna baaseen boolla keessa Gooftaa maalaan si deebisa ulfaadhu maleessa Amala ko hunduma dandeesse ulfaadhu irra galatan nageesse dhaadhaa ejersaa keessa na dibdeetta cuufaa jireenyaa koos na banteetta Akkamitti ibsam garummaa kee maaliin an deebisa mangocha kee fincaalta anaaf haadhaaf abbaarraa soorteen na guddifte marga keerraa siin dhaala jiruun kwarra yaadamu bakki awwaalcha koo sin beekamu harka kenna baaseen boolla keessa Gooftaa maalaan si deebisa ulfaadhu maleessa Tabbaba'uun na tulfaate gaaraan koo shakkiidhaan bibirrate guyyaa dubbiraa dhaabe nam tokko situ waabiinaaf taa'ee waaqayyoo koo Akkamitti ibsam garummaa kee maaliin an deebisa mangocha kee fincaalta anaaf haadhaaf abbaarraa soorteen na guddifte marga keerraa siin dhaala jiruun kwarra yaadamu bakki awwaalcha koo sin beekamu harka kenna baaseen boolla keessa Gooftaa maalaan si deebisa ulfaadhu maleessa Si harka galaan koo hin irratu hin qabu shakkii garaa na nyaatu darbeen deema diinota koo duraa yaaddoon qabu anaaf situ jira Akkamitti ibsam garummaa kee maaliin an deebisa mangocha kee fincaalta anaaf haadhaaf abbaarraa soorteen na guddifte marga keerraa siin dhaala jiruun kwarra yaadamu bakki awwaalcha koo sin beekamu
harka kenna baaseen boolla keessa gooftaa maalaan si deebisa ulfaadhu maleessa. Yommuu dinni koona ari'ate deemuudhaaf milli koo lafaan kate abdiin na ijaarte sinna boose ijji diinotaa koos dhiiga boose alleluuyaa teessoo kee mana kee galaanni kiyyaa guutuu teessoo kee mana kee galaanni kiyyaa guutuu. Siona diise hundumtu yoo jalliise kanaaf irraafamu ulfaatina haala yeroo daafi rakkoodhaaf gidiraafi ani jijjiiramu dhangatu minnaan itti baqaadde ijjiitii kootti laadde inni nama nadde inni dhangatu nangatu nan irraanfatu inni dhangatu nan irraanfatu isaanan tapha ba'a isaanan nama ta'a Yesus du'aan nagaa hin barbaadu kan biraa gooftaa duukaan hiriira isa murtoo godheera. Baay'ee keessa darbee eegan dagatamu naaf kenneera gooftaan koo maqaa yaadatamu iddoo guddaa kenneera ilaalcha namummaa koo gooftaan na haaresseera ajjeesee garbummaa koo inni dhangatu nan irraanfatu inni dhangatu nan irraanfatu isaanan tapha ba'a isaanan nama ta'a Yesus du'aan nagaa hin barbaadu kan biraa gooftaa duukaan hiriira isa murtoo godheera. Jaalalli namaa kuteedha kanan baasu iddoo hir'ina kootti kuteedha dheeressu obummaan nan naasisu ani beeka kayyoo koo waan hundumaa naaf ta'a maqaan waaqayyoo koo inni dhangatu nan irraanfatu inni dhangatu nan irraanfatu isaanan
taphaba isaanan nama ta'a Yesus du'aan nagaa barbaadu kan biraa gooftaa duukaan hiriira isa murtoo gadheera. Abdadde hin deemu jireenya koo keessatti sobaan makaa dhonneessa jaalalaan guutuu miti dhugaaf waadaa galeetu bartuun gooftaa Yesuusii gaafa dhugaaf arfaamu hin gane Phexroosii kanaaf nan dinqisiisu daduu jaalalli namaa baay'een amansiisu fooniin hoogganamaa hiriyyaan jaalladhus yoo na dhiise hundumtuu yoo jalliise kanaaf hin raafamu ulfaatiin haala yeroodhaafi rakkoodhaaf gidiraafi ani jijjiiramu nangatuu minnaan itti baqadhe Ijiti kooti laadde inni nama nadde inni nangatu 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 nan raanfatu inni nangatu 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 nan raanfatu isaanan taphaba isaanan nama ta'a Yesus du'aan nagaa barbaadu kan biraa gooftaa duukaan hiriira isa murtoo gadheera. Ibsaan kee haa ifu murtiin kee sidhatamaa ta'u ibsaan kee haa ifu murtiin kee sidhatamaa ta'u laafuu maadaqtutti ibsi kee anaaf dhugaa ba'u jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatin obboloota jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatin obboloota. Gatii guddaa siif qabu amaanachuu kenda agatini amaanamummaa galaa godhu gochaa gooftaan irraanfatini gooftaan kees darbatee sin hin gatu hayyoo kees kiyyoon hin qabatu gooftaan kees darbatee sin hin gatu hayyoo kees kiyyoon hin qabatu ibsaan kee haa ifu murtiin kee sidhatamaa ta'u ibsaan kee haa ifu murtiin kee sidhatamaa ta'u laafuu maadaqtutti ibsi kee anaaf dhugaa ba'u
Jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatina obboloota. Jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatina obboloota. Lafa Gooftaan keessi ergetti atis ibsaa ta'ii jiraadhu. Biyyi lafa akkasii nannetti foon keetti ati murtoo cimsadhu. Waaqayyos yommuu si gaggeessa atis lafa yaaddee ni geessa. Waaqayyos yommuu si gaggeessa atis lafa yaaddee ni geessa. Ibsaan kee haa ifu mudhiin kee sidhatamaa ta'u. Ibsaan kee haa ifu mudhiin kee sidhatamaa ta'u. Lafuma dhaqxutti deemsi kee anaaf dhugaa ba'u. Jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatina obboloota. Jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatina obboloota. Fakkeenyaa fudhadhu raajota warra Waaqa isaaniif dhiphate. Jireenya lafarraa dhiisanii maaltummoo isaanitti hir'ate. Gooftaa kee yaadadhu siif yaada isa hiixatte sin qaqqabda. Gooftaa kee yaadadhu siif yaada isa hiixatte sin qaqqabda. Ibsaan kee haa ifu sidhatamaa ta'u. Ibsaan kee haa ifu mudhiin kee sidhatamaa ta'u. Lafuma dhaqxutti deemsi kee anaaf dhugaa ba'u. Jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatina obboloota. Jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatina obboloota. Hin irraanfatina obboloota seenaa Gooftaan siniif dabarse. Bakka keenya bu'ee abidda cubbutti of karkarse. Hinikina dannoo amantii qophaa yeroo hundumaatti. Hinikina dannoo amantii kunis imaana Waaqayyooti. Ibsaan kee haa ifu mudhiin kee sidhatamaa ta'u. Ibsaan kee haa ifu mudhiin kee sidhatamaa ta'u. Lafuma dhaqxutti deemsi kee anaaf dhugaa ba'u. Jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatina obboloota. Jedheetu Waaqayyoon dubbata hin irraanfatina obboloota.
Eessa jirra har'a saba Waaqaa gaara keenya cimsine gaafannu dhufuuf jira wayyoo guyyaan tokko yeroon itti bilisummaa dhabnu eenyu har'a galaasaa naqatee ija guutee kan ittiin falmatu dhufa du'aa akka dhugnuudhaafi biyyi lafaa yommuu nu darbatu akka Daani'eelii karraa geessu nu keessaatti eenyu saba gooftaa iji mootii hamaa darbe suni ammas dhufuuf riphee nu eeggata. Jiksee mana qulqullummaa qulqulloota raasee bakka hundumaa ammas dhufuuf jira kaaya namaa eenyu gooftaa isaaf dhiphifamaa kan darbanii hojjettoota isaatti eenyu jira har'a madaalamu walakkeessuuf harroo deddeebinaa dhufuuf jiraan guyyaan gingilfamu. Eessa jirra har'a saba Waaqaa gaara keenya cimsine gaafannu dhufuuf jira wayyoo guyyaan tokko yeroon itti bilisummaa dhabnu eenyu har'a galaasaa naqatee ija guutee kan ittiin falmatu dhufa du'aa akka dhugnuudhaafi biyyi lafaa yommuu nu darbatu akka Daani'eelii karraa geessu nu keessaatti eenyu saba gooftaa iji mootii hamaa darbe suni ammas dhufuuf riphee nu eeggata. Fayyuuf jira deebi'ee jawwichi soora du'aan baay'ee of guddisee dhufuuf jira har'a soobarichi qulqulloota gooftaa inni uffisee eenyu dannii akka mucucaanneef Kiristoosii fuulduratti ilaalu mallattaa bineensicha oolee kan fudhatu gonfoo isa jaalu. Eessa jirra har'a saba Waaqaa gaara keenya cimsine gaafannu dhufuuf jira wayyoo guyyaan tokko yeroon itti bilisummaa dhabnu eenyu har'a galaasaa naqatee ija guutee kan ittiin falmatu dhufa du'aa akka dhugnuudhaafi biyyi lafaa yommuu nu darbatu akka Daani'eelii karraa geessu nu keessaatti eenyu saba gooftaa iji mootii hamaa darbe suni ammas dhufuuf riphee nu eeggata. Murteeffatee har'a foon isaatti soora biyya lafaatti fuuqqisee seenaa buusee darbuuf bara isaatti eenyu dannii cimsee of qopheessee bineensichi biraayyaa waraanasaa saalaaf umuriidhaan hin filatu dhugaa gooftaaf kan dhaabatan maraa beekamuudhaan itti galfatu. Eessa jirra har'a saba Waaqaa gaara keenya cimsine gaafannu dhufuuf jira wayyoo guyyaan tokko yeroon itti bilisummaa dhabnu eenyu har'a galaasaa naqatee ija guutee kan ittiin falmatu dhufa du'aa akka dhugnuudhaafi biyyi lafaa yommuu nu darbatu akka Daani'eelii karraa geessu nu keessaatti eenyu saba gooftaa iji mootii hamaa darbe suni ammas dhufuuf riphee nu eeggata. Bineensichi dhufu sana
ejjitootaaf saamtota jaallataa garuu cimsee inni yeroo kana dhugaaf kan dhaabataan ari'ataa hin jiraanna duunuus du'a booddee isa kana Yesuusin abdadhaa nu keessaatti karaa takka namneef walii waliif Waaqayyoon kadhadhaa ni jiraanna duunuus du'a booddee isa kana Yesuusin abdadhaa nu keessaatti akkam booji'amneef walii waliif Waaqayyoon kadhadhaa. Eessa jirra har'a saba Waaqaa gara keenya cimsinee gaafannu dhufuuf jira wayyoo guyyaan tokko yeroon itti bilisummaa dhabnu eenyu har'a galaasaa naqatee ija guutee kan ittiin falmatu qofa du'aa akka dhugnuudhaafi biyyi lafaa yommuu nu darbatu akka Daani'eel karraa geessu nu keessaatti eenyu saba Gooftaa Mootii hamaa darbe suni ammas dhufuuf riphee nu eeggata. Dagachaa ooleyyuu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus Waaqadhaa koo furee yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus Waaqadhaa koo furee. Hirkisa maqaa kee yoona nageessisee seeda koo jijjiiree gara na yaabsisee deemee galee fiigee namaan qixxaateera oduu jireenya koo ani siif laaddeera yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus Waaqadhaa koo furee yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus Waaqadhaa koo furee. Deemana keetu seenaa koo jijjiiree dhufee ka'ee ani maaf sin jaajadhuree oolmaan kee kaleessa naannan obsisiisu ormaan fedhaa jedhu naannan shakkisiisu yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus Waaqadhaa koo furee
dagachaa ooleyyuu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa kofree. Garuu sin tolle siitu anaaf tolle na oolche marikkike du'a narraa lole anaaf siitu beeka iddoo dhufaati koo ulfadhu waaqa koo abbaa icciiti koo yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa kofree. Yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa kofree. Ansi amanera oto kan kentane anda gatamera natti dagama on manke gafasi na wajini jirta on fadwa darasi yon dagacha oleyu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa kofree. Yoon dagachaa ooleyyuu irraanfachaas yoon bulee kan keen irraanfadhu Yesuus waaqadhaa kofree. Otbai gola chubbu keessa biyya lafa maaliif keessa teessa obboleessa obboleetti koo dhibimmaa keena kamuun waan tokko abdii qabdu akkamiin dagatte biyya lafaat malooma michoomte maaf deebitee Yesuus kee biraa ammas kottu araarri jira maaf deebitee Yesuus kee biraa ammas kottu araarri jira.
Bitattis mirgatti hin gorini Gooftarraa yaada kee hin kaasini Inufaa inafuu abdiin kee Siif guutuudhaaf jira mirruu kee Kottu bayii goolaa cubbuu keessa Biyya lafaa maaliif keessa teessa Obboleessa obboleetti koo Dhimimmaan kee naqamuun baaf tokko Abdii qabduu akkamiin dagatte Biyya lafaatti maaloo maamichoomte Maaf deebitee Yesuus kee biraa Ammas kottuu araarri jira Maaf deebitee Yesuus kee biraa Ammas kottuu araarri jira jedheet du'eem waaqayyoo si olchee raqanii fileyyoo maaliif duuba laalaa garaan kee maal faasitti hir'isee maabbaan kee Kottu bayii goolaa cubbuu keessa biyya lafaa maaliif keessa teessa Obboleessa obboleetti koo Dhimimmaan kee naqamuun baaf tokko Abdii qabduu akkamiin dagatte Biyya lafaatti maaloo maamichoomte Maaf deebitee Yesuus kee biraa Ammas kottuu araarri jira Maaf deebitee Yesuus kee biraa Ammas kottuu araarri jira Biyyi lafaa bol'aa gadi fagoo Maaliif taata maaloo nyaata bangoo Qophiidha gooftaan si fayyisu Kottu dafii yakki kee rakkisu Kottu bayii goolaa cubbuu keessa Biyya lafaa maaliif keessa teessa Obboleessa obboleetti koo Dhimimmaan kee naqamuun baaf tokko Abdii qabduu akkamiin dagatte Biyya lafaatti maaloo maamichoomte Maaf deebitee Yesuus kee biraa Ammas kottuu araarri jira Maaf deebitee Yesuus kee biraa Ammas kottuu araarri jira Balballi araaraan cuufamne Gooftaanis garasii hin kutanne Gaabbi galuu waaqatu jaallata Sinnifatu ofiisi ammata
Aareffadhu kottuutii kakuu kee inni gu'ee mirgisaa eebbikee. Kottu bayii goolaa cubbuu keessaa biyya lafaa maaliif keessa teessaa. Obboleessa obboleettii koo dhibimmaa keena qabuun baaf tokko. Abdii qabdu akkamiin dagattee biyya lafaatti maaloo michoomtee. Maaf deebitee Yesuus kee biraa ammas kottu araarri jira. Maaf deebitee Yesuus kee biraa ammas kottu araarri jira.